Jaallani uhuma gabaabduu dhaamsuma gabaabduu fi waan gaggabaabduu jedheeti isinitti hin dheeressu tokkoffaa fincilaa fi diddaa gabrummaa bal'inaan laallee jirra. Minilik irraa jalqabee hanga mootummaa amma aangoo qabateetitti wal duraa boodaan laallee jirra. Kanarran deebi'uu milkiin argame maali fincilaa fi diddaa gabrummaa kana keessa hongoon mudate immoo maali? Danqaan keessaan harkaa nu qabu moo maali ka jedhu gabaabatti waan xixiqqoo jedheetanii dhaamsa kiyya fixa. Milkiin argame dagaagina sabboonummaa Oromummaati. Kaartaan Oromiyaa dhalachuu isii lakkaawanna. Seenaan Oromoo dagaaguu isaa dubbanna. Afaan Oromoo qubeen afaan Oromoo tolfamuun hogbarruun afaan Oromoo guddachuun faayoon Oromoo artiin Oromoo jabaachuun Oromoon lafa isaa argachuun qorqalbii fi amantiin Oromoo ka reefuu kan amma tuqamee amantii warra waaqaa yookiin irreecha inni kun guddataa dhufuun ABO'n dhalachuu fi guddachuun walumaa galatti yeroo ammaa kana ABO'n qabsoo hidhannoo Oromiyaa guutuutti geggeessaa jiraachuun kun milkii argame jennee lakkoofna. Garuu kana keessaa maal hongofne bara biltsiginnaa wanni kun uf duuba deebi'e. Ka bara wayyaanee yoo lakkoofne akka positive waan ta'e tokkotti yoo lakkoofne bara mootummaa biltsiginnaa waa hedduutu uf duuba deebi'e. Oromiyaan kaartaa malee lafarraa akkan jirretti ilaaluun ani akkasitti ilaala. Oromiyaan lafarra hin jirtu kilaastariidhaan daangaan isiitii fi garaachi isii holqamee jira. Cicciramee jira. Kanaafuyyuu Oromiyaan ni jirti jechuun waan danda'amu natti hin fakkaatu. Qubee fi afaan Oromoo sirna barnoota biyya sanii keessaa haqamuun keessattuyyuu ministeerri barnootaa kan biltsiginnaan achi kaa'ee farra Oromoo ka ta'e jireenya isaa guutuu Oromoo fi Oromummaa biyya san keessa haquuf ka hojjetaa ture waan ta'eef kanallee ilaaluun barbaachisaadha. Waan bara wayyaanee argame jennu san yookiin hanga bara wayyaanetti argame qofaa lakkaa'uun sirrii natti hin fakkaatu. Afaan Oromoo afaan mootummaa gochuun hafee naafxanyaa afaan Oromoo dubbatutu yeroo ammaa kana bakka qabate. Oromoon kumaatamaan ajjeefamuun lafa isaatirraa buqqaafamuun biyya isaa keessatti baqataa ta'uun kun waan mul'atu jechuudha. Duudhaa fi aadaan Oromoo butamuu isa fakkeenyaa fi reefuu tana waa'een irreessaa ka'ee jira. Waa'een irreechaa ka'ee jira. Irreessa yeroo barbaadanitti ni hayyaman, yeroo barbaadan ni dhorgan, yeroo barbaadan meeshaa siyaasaa biltsiginnaa ta'ee jechuun hin danda'ama. Gaafa biltsiginnaan hin hayyamin irreessi kabajuun biyya san keessatti waan danda'amu natti hin fakkaatu. Kana seenaa akka gaariitti hubanna. Ka biraa wanni irraa hongofne hogganni ABO wal guuree fincilaa fi diddaa gabrummaa lagatee biltsiginnatti galuun isaa hongoo guddaadha. Warri kaleessa waggaa 20 har'aa guyyaa fincilaa fi diddaa gabrummaa jedhanii labsan har'a isaan fincilaa fi diddaa gabrummaa lagatanii mootummaa wayyaanee keessatti aangoo qabachuudhaaf morkataa siyaasaa ta'anii achitti galuun isaanii kuni hongoo guddaadha qabsoo Oromootiif jechuun hin danda'ama. As keessa illee yoo jiraatan akkuma dhiyoo tana Waahilli Elemoo Qilxuu jedhe akka wadal harree lafa dhiituu malee of duratti hin siquu waan jedhe hin yaadadha. Akka sanitti lafa dhiitu mannaa achitti godaanutu irra wayyaa, achi durgoo fudhachuutu irra wayyaa. Kana dhugaa walitti himuun barbaachisaadha. Ka biraa danqaan keessaattu nu qabee jira har'a. Kana dhoksuu hin dandeenyu, wal jalaa dhoksuun hin danda'amu. Murni uf qolaan kalaafataan kalaafataa ka jedhu kana nama nyaata haxanu waa hundumaa qorii hundumaa qullaa gochuu barbaadu beektu kalaafataa jedhaan Oromoon of qolaa.
ka saba keessatti dhaamotu jechuudha gama tokkoon. Dhiphaa fi uftuulaan qabsoo Oromoo butee qabsoon Oromoo akka fuulduratti hin siqne fadhiidessaa jira yookiin qancarsee jira. Waggoota darban 30 rakkoo kanatu nu mudate jechuudha. Rakkoon kun har'allee keessaan baane. Hambaan murna kanaa har'allee kareefu jenne san murna uf qolaa fi kalafataan uftuulallee jechuun hin danda'ama. Ana malee yoo ani hin jiraatin ka jedhu murni akkasii suni qabsoon Oromoo akka hin guddanne, akka hin duune, akka qancartu Oromoon bal'inaan akka qooda keessatti hin fudhanne fanfansuu fi moggeessuu fi daangatti dhiibuu fi akka diinatti galu gochuun kuni danqaa keessaan nu mudate jechuudha waggoota 30 dabran. Danqaa kana irra aanuun dirqamaa dhaamsa jedhuun dabarsa. Danqaan kun maal irratti mul'ata? Tokkoffaa kaayoo irratti mul'ata. Murni kun arraba danquun dubbata. Gama tokkoon Itoophiyaa jedha, gama tokkoon Oromiyaa jedha. Gidduu kana kachachala. Sagantaa siyaasaa gatee sirna federaalaa leellisa yookiin maxxanfata. Waliigalteen siyaatilitti godhame jedhamu dhiyootana gamtaan uumame jedhamu kana calaqqisiisee jechuudha. Sagantaa siyaasaa 2017 kasilaa dhaabichi ABO WOBO'n maxxanfatee fi dhaalee qadhaabate isa san dhiisanii namoonni sirna federaala Itoophiyaa ka yoo sagantaa siyaasaa kana wajjin wal bira keettee ilaalte sagantaa siyaasaa konstituushinii haarawaa jechuun hin danda'ama sagantaa fi heerri adda bilisummaa Oromoo ka 2017 kana qircaata keessatti gatanii kachachaluu fi lafaanuu maraammartoo dippiloomaasii dhoksaa fi kijiba kanan nu mudatee jira jechuudha. Kun qulqullaa'uu qaba. Sirrachuu qaba jedhaa jirrannu. Jallinni kun sirrachuu qaba. Qeeqa ijaaraa sirrachuu qaba. Qajeeluu qaba. Haa badan haa caban jedhaa hin jiru. Sagantaan siyaasaa hojiirra ooluu qaba. Heerri dhaabichaa hojiirra ooluu qaba. Kaayoon naamusaa fi dambiin adabaa hojiirra ooluu qaba jedhaa jirra. Murni kun gama tokkoon qondaalota isaa yookiin immoo miseensota isaa yaada qeeqaa waan dhiyeessaniif akka diinaatitti yookiin gandummaa fi diinummaadhaan yakkaa jiraa jechuudha. Sagalee dhaabichaa irratti bahee arraata biyyoolessaa irratti bahee balaaleffataa jechuudha. Qabsaa'ota halkanii guyyaa hojjetaa jiran qabsoon Oromoo fuulduratti yoom curgaate jedhanii yaadaa jiran isaan kana osoo diinatti hin galin diinatti galan osoo gandummaan of hin ijaarin gandummaan ijaaraman jedhee labsaa jechuudha. Jedhee ololaa jechuudha. Jallinni kun dhaabbachuu qaba. Kanaafuu kana wal dhoysuu hin dandeenyu. Miseensotaa fi qondaalonni ABO WOBO ka addunyaa idilee addunyaa guutuu irratti argaman qeeqa ijaaraa dhiyeeffatanii yaada siyaasaa dhiyeeffatanii hoggana olaanaatti dhiyeeffatanii gaafiin miseensa hanga har'aatitti deebii dhabee jechuudha. Murni jallataan kun osoo faannoo wajjin kachachalu miseensota isaa lagataa jechuudha. Kuni falfala, kuni qajeeluu qaba. Yoo kun hin qajeelin qabsoon kenna itti fufaa fincilaa fi diddaan gabrummaa ka keessattii fi alallee jechuudha. Diina alarree ofirraa qolachuu, diina keessaa saaxilanii yoo danda'an diina jechuun yoo dadhabames gufuu keessaa yookiin saaxiluu yookiin qajeelchuudha. Kuni qabsoo fuulduraaf nu eeggatu jechuudha. Walumaa galatti waa'ee tokkummaa irratti wanni an jedhu barbaadu tokkummaan qilleensa irratti hin ijaaramu. Tokkummaan kaayoo irratti ijaarama. Kaayoo walabummaati fi bilisummaa uummata Oromoo, kaayoo walabummaa Oromiyaatii fi bilisummaa uummata Oromoo irratti ijaarama. Wanni tokkummaan Oromoo itituu dadhabeef kaayoo irratti waan hin ijaaramaniif hagar'aatitti. Kanaafuu tokkummaa kaayooti kan nu gaafataa jirru, tokkummaa tarsiimooti ka gaafataa jirru, tokkummaa jaarmaati ka gaafataa jirru, tokkummaa hojiiti ka gaafataa jirru, kan ammoo qabsoo kennaan hojiirra oolchina. Walumaa galatti gaa dhaamsi annan dabarsu ABO WOBO'n kaayoo isarratti haa waaru,
kaayoo isaati irratti cimee haa waaru, sagantaa siyaasaatii fi kaayoo naamusaa fi dambii adabaatiin irratti haa waaru, disipiliinii akka sibiilaa irratti haa waaru, namoota fi murnoonni faallaa kanaa hojjetan yookiin immootuyyuu hoggana wal'oo baqatan yookaan sirrachuu qabu yookaan immootuyyuu saaxiluu qabaa jechuudha ABO WBO'n. Kanaafuu dhaamsa kana gadi jabeessuun barbaadaa waan na dhageeffataniif ulfaadhaa kabajamaa isiniin jedha. Fixadhee jira jaalchicha.